Bakkuma gartee miti itti walii galleen manadhaatti isa raafudhaan jedhamu dire achumatti manadhaa sana dhagaa raafudhaan bakka san hin jirtu. abadan if duban deebi'an. Dubbiin bakka san hin jirtu amma. Yaa subhaanallah. Egaa inni hoo wanni kun waan namaati jee bar hordoftoota duratti hin akkanne hoodha jee hin akkanne. Sun sillamee laala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya jirra jirtu isin jechaa salaamtaan isin jettan onni irraa kati lagaa fi gara qaxar murtee bakka jirtanitti isin haadha qabdu isin jenna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamna yaqabdani akisna yaqabdana abdi sirra qabna nuti sina qabna alhamdulillah. Walis deemnati jirra inshallah anga tumurati nufaana turu ndagatina isin jaa. Akkasi kabajamtoota daawwattoota keenya arraas asirra wanni argameef ni beektan viidiyoo anis dalageen ture waa'ee kanarra dachaasuma ammas wanni hin deebi'eef ooma qalee tanaaf tan maqaleen iddiya siina bira baate. Ani rakkoo hin jirtuti jechuun ani barra amma kaameraa banuutis suma kaameraa naman seemala ni khara qiyaan dirqama. Akkuma kaameraa dura nakka namtetti hangan ati narraa qeebaltu takka kaameraa irratti xumuramuudha qabdi. Waa'een ansi dhufee bichaa qeebaluudha bara. Wanni haasa'in harkaa badee fakkeenya ammaan tana laal maali beektaa? Waan jawaalaa kana akkatti fuudhame namni jirni beekaa wanni khaleera wal dinneesi saamichaa miti naan jetti fannis reebicha anammalee shaamee sinja reebichaa fi saamichaa takkaffaa na reebanii lammaffaa na saaman waan kana yoo mallee jechuu jecha kana naa fudhate daawwattoota duratti daawwattoonni kan jallee waan kana namni tokko eega nama dhee booda namni nama san dhee eega namni sun lafa kufee namni qabeenya nama sanii saame yookaan waan nama sanii fuudhe reebichaa fi saamichaan jaamu. Inni kun ammoo reebichaa fi sinfuune saamichaa fi sinfuune jira fannis. Kanarratti har'aas borus si wajjin waliin galuun jedhu waan kana isin koomantii irra haadha. Anammoo kana dhibbaan dhibbatti saamichaa fi reebichaan jaamaani garuu immoo eega deddeebitee gartee deddeebii keessatti waan kana goote jawwaallinis kana ana jawwaala biraallee bitadhee hin jira kunoo gaafa sanii akkana ta'e kun hundi kana daakame tume kunoo akkuma gartaa kan itti beddume ani jawwaalaas bitadhee hin jira alhamdulillah garuu immoo haa ta'uutiiti eega fannisna deddeebi'ee irraa hin fuudha. Maaliifuu waan naa godhuun qabu ani duraanii jechuudha gartee meela bichaa asirra jira kanumaafiin jechuu xiqqishoo kaa jawwaali duraan xiqqoo itti fayyadaman kun nama barbaachisaa waan jaamu takkaa feen kabajaaf gaafadhee ture. Amma immoo ani Abdallaa waan jawwaala yoo taate jawwaala deebisuu bichaa jechuun jawwaala deebisee jawwaala kiyyanaa fiduun anaaf isa gidduutti dubbiin hin hamne jechuu miti. Anaaf isa gidduutti ammallee dubbii guddootu hafe waa hedduutu hafe ammoo jawwaalli kiyya kun takkaffaa ganaa dhaabbatee sababa itti jawwaalli kiyya kun fuudhamee ganaan isa gaafachuudha. Lammaffaa sababaan irra dhaamee ganaan gaafachuu ta'a. Sadaffaan waan hin fi baasee ganaan gaafachuu ta'a. Si galteemma? Sun wooma jiru wooma seeraa fi heera keessallee jiru. Akkasii malee saniif deebi'ee inni jawwaala kiyya fuudhuu bira kutee yoo dhiira taate kootu jawwaala kiyya fudhuu naan jedhu yoo dhiira taate an jawwaala kana amma fudhachuu ollaalati. Ani fudhachuu ollaalati miti. Dubbiin biraa akkan dhufne jee wanni nama gala qabdi jee galche. Dhagee boosii miti maati wanni namaa gala qabdii gartee miti kennaa galata qabdii liqii qabdii kennaa galata qabdii yaani ani waan kana liqii ittiin kennine kennaa kannee fi na dhaweeti deebi'ee fuudhee Abdullah jawwaala kana biraa miti jawwaala kun dubbii biraa qabaati dubbii biraan dabalee miti siif gaa jeetini anu egaa hedduu takka gartee miti irra deddeebi'ee gaafachaa ture inni san hunda ni dide amma immoo atis naan kadhatte kaleelli naan kadhatte har'allee jawwaala kun asuma ta'a maaliif ani kabajumtee deebiin jawwaala kanaas fuudhe malee har'aas boruus gartee miti mush Abdullah waan kiyya dhiisan jawwaala bitadde alhamdulillah akka fedhee uumaa taa'e dabalataa barnamni meeqa bitattaa'u fakkeenyaaf jawwaalli mana kana keessa taa'uun faayidaa siif qabu. Waa meeqatti fayyadamta? Jawwaalli mana keessa taa'uun faayidaa naan qabu dhageeffadhaan dhugaan sitti maara laal gartee mi irra dibaan boottii nama dhibaa jaanfannis an dubbii irra dibee dhagee osoo keessa kiyyaa dhukkubuu dubbii irra seen dibaan aduma sanii sitti maa dhageeffadhu siitaati fudhatta siitoo baatti firaanis tan dhugumaan sitti maa kiyyaa. Jawwaala sadii afur qabaachuunis akkaawwantii afur shan qabaachuunis hangara kiyyaatti waan na fayyadu hin qabu. Wanni inni angata jawwaala kana isa gaafadhee akka nama tokkootti Abdullah jawwaala kana naaf dii wanni inni jeef jawwaala duraan itti fayyadamu kana waa hedduu irra jira. Lakkoo isa namaatillee baay'ee irra jira. Jawwaala haaraa eeguu hafe xiqqisha wanni hundi haaraa sittaati jechuudhaaf hin gartee miti hanga san gaafachaa ture. Amma immoo jawwaala alhamdulillah bitadde
waan silaa jechuun faayilaa asirra jiru kanallee guututti yoo harkachuu baadde cinaa takka hin qabachuu barbaadeeti. Saniifuu dilas akka gaafa duraanii sanitti jawwaalli daruurii waan na barbaachisu miti. Kana fuudhee tursiisee eegaan irraa fadde deebisuun isaa akkuma waan gartee miti fudhatee akka godhu wallaalee irraa gartee miti waan namaati maal waan jaamu gartee miti tuffee tuffatee tuffiin naaf ergee osoo tuffii ta'uu baatte gaafa namni hundi kabajaan gaafa san gartee osoo inni kun gartee miti mi'aa qabu wanti akka osoo lazzaa qabdu tolti eegeesiin bubbultee qabbanooyite beekadhu nyaanni ooguma nyaatanii waan takka eegeesiin qabbanooyitee baddee gartee miti beekadhu tapha dantara baatu nama gartee miti bakka dhabaa fi dantara waan jaamu sanna fakkaatan saniifuu ani kana kan sirraa fudheef beekadhu akka waan kana deebitee sababa kan narra deddeetteetti illee akka itti natti naarreefi isaan ammoo har'aas boos gartee miti jawwaala naa deebisee jechuun anaa fi isa jidduutti humaa namne jechuudha jechaan deengadda keessan ammaas ani hojiirra oolchuun kiyya waan hin hafne si galtee babaa kiyya maaliif waliin irra geenya la jawwaala kiyya deebisuun annaaf gartee miti yeroo ammaa keessatti hiikkan qabuun siin jebar si galtee osoo hiikka qabaatee duraan ture anaan genne kun gartee miti meefi guyya sanillee aareen na dheetiti haftee takka nama biranne hambifatanii geetiin jalaas deemuu dhisee jawwaala kanaas silaa jechuudha osoo mana kana keessaa gadi hin baane kaniin akkaan fidedhuus beeku akkaan fidedhuus osoo hin beeku beekaa isa kanadde mee afiinni kun akka jawwalu gartee miti naaf deebise moo naan deebisu haftee na biraani qabamu na biraan qabu waan jaamuun adda baafachu turan shuftaa haa ta'u immoo inni haftee waan jaamus na biratti nan bifanne anaa fi isa idduutti wanni jira gartee miti obbolummaan jaamu sun naaf Abdallaan obbolummaa takka illee walitti hin qabnu amantiin taabbaati yaani miti obboleessi Abdallaa achittis maliyaana dantaa isaan waan ta'e gartee miti keessan galu waa'ee dhimma jaartisaa isaan keessan galu fedhee akka fedheessisan amma yeroo ammaa gartee miti dhimma xiyyaa fi waa'ee xiyyaa malee waan biraa takka hin beekon abbaan fedhee akka fedhee yoo ta'e ani Abdallaa kaniin akka laaftu mana lafa laalasitti fakkaate. Carraa kan naan jirtu. Si maafi carraa kan nama carraa isaa fuudhaa torba guutuu asoo jirtu. Carraa isaa fuudha carraa akkamitti harkattaa hooti ati nama dhufee bari ati nama dhufee bara kalee jawwaallee kee kun saamichatti hin fuudhame naan jeerfannis. Maaliif jette jii? Saamichatti achirraa si eegalu deema nu. Saamichatti hin fuudhamne akka naan jetta isa na fakkaattaa otummaanu. Laa wanni laaloo qabdu. Abdallaa mudannoo sa'aa san isa mudaterraa kan kee aara sibbee kana beekama. Mudannoo san gartee miti waa'ee mudannoo san keessatti an nan laallatu. Si laallatu? Nan laallatu. Aara sibbee bakki si dee'ee bakki si dee'ee naaf si biraami? Anaa jaartii manaariyee. Naaf si bira dhufte moo? Dhageeffadhu qaba. Anis bara fakkeenyaaf waan gisee takka nettu ni laaladha bara. Ni laalatta ni beeka. Saar dhageeffadhu jaartiin sabaayyee manaariyamte. Sabaayyee miti. Sabaayyee talamte duba. Bakka isiin dhufteetu eessa? Bakki irraa dhufte mana isaatii dhuftee miti. Bakki dhagee siifin fitadha. Bakki irraa dhufte mana isaatii bakka dhufte mana keetii miti ree. Eenyu warreen haakima keessee isii tanaas mana taa'i waan barbaadde nu gaafadhu warri jeen eenyu feenyu. Kuni nuyi. Kalaas duba inni yoo maal as qalbiin isaa maal yaaddi? Qalbiin isaa moo? Maal yaaddi? Yaadi kaa dhiira namni kun akka keeti. Hanga fedhee yoo fakkeenyaaf waan fedhe godhe tarkaanfii narra fudhate sun isa hanqatteetiti jawwaala kiyya hangartee lafa bu'ee kana silaa waan biraa qabaaddes akkasuma fuudhama. Beekamaadha. Sanaan keessatti nama tokko hamadaa qabu jiiqaan. Ana san akka inni lagoon san caalaa godhuu dadhaben. Bar ati dhaama keetiif sababa kan ka'e mudannaa Abdallaa mudateerraa kan ka'e si beekan. Dhageeffadhu siif hima. An san hundaa godhuun hin dadhabe. Akka inni mana nagalcha kanatti kana caalaa mana galchuu hin dadhaben. Dadhabdeetii miti. Hidhuu wallaale. Akka namni tokko yaadetti yaadu jetteeti. Hidhuu wallaale. Hidhuus wallaale. Duumari har'aan tana deebitee fakkeenyaaf kun saamichaan jaamuun hanga itti arfanis jecha tokkichaa kanaan na keessaa bulti. Saamichaa miti mudannaa sa'aatii san isa mudatee wal qabatee aara si beensi hin jeebar. Barbo aara inni isa fakkeenyaaf inni yeroo sana aara na beemi dire nama aaree fi nama aariin kam ture nama miidhame. Kaari kan aariin ni yaada. Dhageeffadhu siif hin namni aaree ban nama yaadu. Inni deemee aaree nama yaadu jechuudha. Dhageeffadhu si maali. Ati nama yaaduttiin si beeka akka aartee turu Abdallaa manee dhaggalchitee yookaan dhooyitee irraan qabalanitti dachaas nama obsa qabu jeetiin fudhadha akka kayyatti garuu giddiin badatti fi cinoofin hammeenya illee qabdu afaani namaan ta'in. Anda keessa badoominni kiyya gartee miti durirraa ka'ee badoominni kiyya akka itti uffatte jira ani badaadha garuu immoo abbaa gartee miti yoo abbaan dirqiidhaan akkaan badaa irratti ta'u akkaan anis nama sanitti badaa gartee ta'u yoo na godhe ani isa san caalaan badaa ta'a amma dirqiidhaan Abdallaan akkaan badaa ta'u na godhe maaliif naan jii
sababa waan kanaatiin waa hedduu isa keessaa gartee miti waa hedduu ilaali sababa bilbila kanaatti bilbila fakkeessee waa hedduudhaan keessa ilaali haasoo hedduudhaan itti kaase takkaa jecha gaarii naa deebisee hin beeku ani beeka dhume inni kun hangam gartee miti dachaas kana gartee miti na kadhachu jira mucaan kun waan isaatiin harkaa qabaati isa kanaan dhawe inni kun hasaaraa tana keessa jiraati jee akka inni jechoota kana keessaa tokkollee gartee miti waan takka keessaa fudhatee achirra dhaabbatee waan takka dawwalee deebisaan adeemsuun isaa gaafa jira. Ay dachaas viidiyoo irra maal jettee marte viidiyoo gisee martu. Mobaayiluma kana fardeessitee dubbattee dhaama kee hin dubbanne bollaan teemi baasii biyaaftee hin dubbanne gana taaqaan naa akka inni taateen sanii caqsii kan namni jawwaal ati bar fardeessitee jawwaala dubbattee. Kana bar wanni gaafa sa wanni dubbateef ni beektaa inni isa raanuuf bar osoo kabajaan gaafachu jiru gaafa leelloon gaafattu gaafa ati gaafattu akkamitti jawwaalli kun dhufuu ideeti eegaan hangabbee jawwaala taaqaadhaan naa akka inni taajee hidhaa sodaadhaaf jawwaala naaf deemanii kabajaatii yaa fide. Argattee miidhee jecha dhiyeetteef seeqannee akka fedhe fedhu hidhaa sodaatu fedhu dubbii haa jibbu. Dhagaye. Waan fedhe fuutaanaan seeqannee mi. Hidhaa sodaadhaaf. Waan kee fudhadhuuti dubbiin ittiin dheeratiin hojiin qabaadhiisi. Ani hojiin qabu duba. Taa'ee haa taa'u jirtaami hojiin taa'insa si taatee mokom taa'e hojiin qabaami jawwaala kee taqabbalinarraayi daawwattoota kiyyatti kanneen ni deema dubbii. Anammallee ogeessisiifiin kannaar nan ta'a akka ittiin qabu. Qiyyaa miti erduraanis. خلاص عبد الله أنا ما أنا كان نفسي عبد الله عندك إذا الراس برسي فين جادي صداع هداتي ناقن نملة أسوأ خبجات يجا بعدين غافس إيميل هرد ولنسن غافل إيميل هرد ولنسن غافنا خبجان كويا مك غافر سني سام في دورة أممو صداع هداتي بيرتي ميتا مسكوتا ناقن هدام تيجي كنا مسكوتا كنا نوتيسا كنا نسيرا بيجانا هم بيخوف صداع هداتي فما فكيس ولا بيجورا توني فكيس جام تملة دعوانا متي أنا مو فكيس ولا فقادة جراتو جام فكيس جراتو را هذا وتجارو مو أني خبجا خيتي الراس قرتي متي سرت تندي دجوارا خنا نمام فورا أكاسي داوتو تكنيا سنتي لا درسينه دبوما تنجتو متى سنكوشته أمو واي جوارا خنا سندرو نبيتني أكتب تفورا بس نبيتني إن شاء الله أكاسي فنس أتلين سلة غلطهم فتشو وادو أسيتنا أروتي نانج غلطهم ما هم فروان نجرو واني أنا كان نندن دبل شو بدمله وان دراسي غلطهم فنمبر بعدونيس إنك وان سكني وان ناقوتي سينكم أكاسي توري داوتو تغيي جماعة ينقطن أنيس جماعة ينقطن جين كبا فلو كيسا أولو فلو على بتاعه فلو هكلا أولو دبينا ما تيجي نقول متى جبات وي جاي منو را